كل في المواقع جرمي وامما هاليلويا كل في الركاشة ستان توين ثابت دبتو جرما كان ترتي فردول بشتو إلما قدتشو دابر كل فوستي جيجا فاشتي واقعيو بانتي دبامو هنجلو جريري بشي يمي جرمنو خلقا لبته باستري والدا كيسا بت إركما فولا واقع جاچو كبريلي سجرمون إسا ما تقرأ كيسا بيادة تريبتو سنائره akkamitti danda'ama settee afaan hin baafteedhaan iyyannanii waaqayyoof wanti dadhabamu jiru beekta miti fira kee jaartitti ishii dulloomtuu sana bara baay'ee soomaa turte eeyyee warra lubootaa keessaa sanyii warra lubootaa keessaa ishee tokkodha abbaan manaasii Zakkaariyaas eeyyee sirriitti hin beekatu jaartiin wati kuman qabdu malee tolfifte ji'a jaani Jangan tali bagumo, saya sudah kamu tapi saya oleh tutupi, dalun dan desa dah, hati sakana beta serida, jangan kilali, dia jago tergerati bate, harga kel kasih, barang awak kayu warna ni bate benda ulfina si bacis, Amerika lebih ulfina si bacis, Yesus kota, dulu mikir wakayon indangges, jantung ke wakan dangges, wakayo agenda serakabana wakar raga silu, silu femo si berat nama tu silu jet, ini nama si kinati gara-gara ti wakayo silu faedani, irre debi wakayo silu faedani, dan dauma wakayo Wanin jirre kana jiraachisuu duwwaa miti danda'ummaa waaqayyoo kuni wanta namni hin goone gochuudha amma waa tokko isinitti hima namni as keessaa birri kudhan dhabee birri kudhanii waaqayyootti bo'uu hin qabu birri kudhan hiriyaa kee gaafadhu waan namni sii kenna hafuura sii dhangala'a fayyinni kee kan mirkanaa'u gaafa hafuurichi dhufu kanaan hin jiru hafuurri qulqulluun hojii wangeelaa hojjeta lafa kanarratti Isi waldaan kun hafuura qulqulluun simattu miti? Ni simatama? Afaan haaraa asitti dubbatama? Dhugaadhaaf? Mee galateeffadha hafuura qulqulluun waldaan tokko amma maayinni nanxana sin goggodhu maayinni afaan haaraa isaa fiddanii bakka akkasii dhaquurra mana ooluu dubbii hafuuraa ta'e fuudhan malee lallabnaan oduu durii walaloo dubbisuun Amen. Wanta sagantaa kana irratti si ta'u keessa hoo jiraatu humna hafuura qulqulluu fudhattee. Birrii ta'e gabaa jaltuu oolu sirra jira. Asii garuu birrii miti. Kan birrii irra caalu wangeela sii kennama. Hafuura qulqulluu sii kennama. Harka kee lama sa'u taasisuu asiin jedha. Ganama kanaa kaasee inni cabsee karaa bana hafuurichi gara kee haadha. Ameen jedhi gara kee haadha. Inni fida cabbeessu gara kee haadha. Wajjin feesin jaalladhaa'edha. Aizoo kophaatee miteef nama siriise malee ati ofiise malee anus hin dhimmiidha. Hafuurri waaqayyoo hafuura nama jajjabeessuudha. Hafuura nama qajeelchuudha. Harka keessa muddafuudhaan kadhadha. Waaqayyoo sin kadhadha. Dhaloota kanaaf har'a ramaddiisa guddaa fuula kee jireenya isaanii irratti ati dhangalaasa.